Sumayyaan uftee ani Sa'iidoofa maqaana balleessanii nan kasasaa jennaan dhufaniitu piraankiidha jedhanii yaada isaanii kaasanii malee maqaa mana balleessanii itti fufuuf ture. Ani garuu sinin kasasaa sinin himadha jedheen ture. Jetti Sumayyaan balaa buustee nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyya. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyya akkam jirtu nagaa keessanii baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattu magaarra geessanii Sumayyaan uftee jirti jechuudha. Dubbii isaan Sumayyaa maqaa balleessanii ammoo deebi'anii piraankiidha jedhan suni baay'ee ishee dhibee jira jechuudha. Sa'iidooni na beeka ture otoo akkamiyyuu ta'e ani akkamittiin Sa'iidoon jaalladha yoon ta'e ani akkamittiin siiriitti godhadhu siirii sanatti yoon du'e yooyyuu jette ani jaalala Sa'iidoo qabataana maal gochi siirii na hojjechiisereyyuu nama baay'ee jaallataniif jedhanii siirii dalaguu ta'uu danda'ani garuu waan akkasiin qabu dammoo namni wanti akkanaa immoo deemee irratti hojjetu immoo nama imaana hin qabnedha jette. Siirii namni hojjetus nama imaana hin qabnedha. Namni narratti hojjetame jedhee shakkuyyuu nama hin qabnedha. Hojjechuunis haraamadha, shakkuunis haraamadha jette jechuudha. Kanaafiyyuu ani jaalalli Sa'iidoo wanti nagashamooyyuu jette jannata nan gashu. Jannata nan gashu jette jaalalli isaa jannata nan gashu. Garuu waan an hojjedhu nan galaa jette. Garuu immoo jannatan galatee kan biraa ta'e immoo hin beeku Allaa waa alamii jette. Achi booda immoo Roozaa taanaanis haabilii sana naaf deebisiiti. Haabilii sana naaf yookaan naa ergette naa ergi ofirraa baasi naa ergi. Garuu naa erguu hin dandeessu naaf sirkaan fudhadha. Ani garuu yeroo sirkaa fudhadhu waanuma tokkollee hin shakku. Ani hin shakku. Nama kamiyyuu hin shakkusi. Ani tawakkaltu alallaa himaa hin shakku jette. Rabbitti amaneera himaa hin shakkusi akkasiis hin godhu. Ani waan akkasii hin godhu. Waan akkasii godhuudhaaf deemee yoo waate yoon du'e jette Roozaa doorsiseetu fuudhuuf jira Sa'iidoon ammalleeyyuu jette. Yookaan immoo doorsisaa irra ammalleeyyuu doorsiseetu fuudhuuf jira. Ani kanaan dura sikkoo ani heerumuunis dhiisuunis mirga keetiin jedheeni onkaan hiriyaa nama wal beekan miti maatiin iyyuu ebelutti hin heerumtu yoo namaan jedhe warri ati barbaaddeetta taanaan jaallattee taanaan fedha warra kee maleeyyuu deemtetti heerumtaa. Ani immoo waan ishee beekuuf hiriyaa kiyya waan taateef malee isheen ani ittiin hime malee hin dirqisiisne jette. Fedha ishiiti immoo heerumuunis dhiisuunis. Kanaafuu Sumayyaan na sodaadha amma sireetti dhuftee sireetti illee bira dhufuu dandeessi na harkisuu illee dandeessi achirraa gadi isa jetteef immoo ati yeroo darbe araaramii Sa'iid faana araaramii erga araaramtee booda naa eeyyamte booda lammaffaa ta'e Sa'iiditti na heeruman jenneeyyuu. Kanaafuu osoo ani amma deebi'ee dhufee sikkoo ani bakkuma koon qabadhaani tokkoffaadha. Kanaaf yeroo sanoo maal jettareeyyuu amma ala teessee yeroo ani itti waan hin araaramiin kan akkas na sodaatte yoo ani itti araarame akkam jettaa akkam taata yeroo sanooyyuu. Kanaafuu annan araaramachuu koo ta'uu hin taane jecha keef jedheen maleeyyuu jette. Na Sa'iidis immoo hamma kana hundumaa deemee maqaa na balleessan seenee qoosaadhumaafuu jechuudha jechuun qoosaadhumaafuu waan akkasii waan jibbisiisaa akkasii. Sumayyaan akkas gooteetti hin jedhan seenee tokkoffaani warra na shakkanii komantii namaa yaada namaa ilaalee osoo ana beeku akkas jedhee garuu ofiisarraas ka'ee hin jenneetti. Sa'iidoon ofiisarraas ka'ee hin jenne yaada namootaa ilaaleetu komantii namaa ilaaleetu immoo akkas jedhee. Amma itti Sa'iidooni yoo Roozaan kun diddee haftee hiriyaashii fuudhaa jette. Illee yaabqaachuu jette. Hiriyaashiitiin sin fuudha jechuun isaa hin oolu. Hiriyaan Roozaa eenyudha? Saadaadha moo?
saadaadhaan jechuun isaan oolu maaliif roozaa kana aarsuuf yookaas hillikii ishee hiriyaashii kana gaafatachuun isaa hin oolu. Lamaayit yaabqaachuu kanammoon agartuu jette. Kanaafiyyuu jette biyya hundumaa galateeffachaa oolte jechuudha. Anaaf namni na mormitan jirtu, anarratti warri mormitanis jirtu jette, warri na shakkitanis jirtu. Arrastee booris ani waan akkanaa hin hojjedhu. Jaalala Saayidoo qabaannaan an ofii koo deebi'eetti galuudha. Deemin araaramaa, deemin jiraadha. Garuummoo wanti waan akkasiirra na oofu hin jiru. Isaan garuu waan fokkisaa akkasii, waan ciggasiisaa akkasii, waan amantii namaatiin walitti bu'u, waan amantii irratti shirkii ta'e, waan rabbitti nama waan hin taane hojjechiisu haasa'anii ka'anii piraankiidha jedhanii baay'een isaanitti gaddee jette. Garuu malee isaanitti gaddee bakka miidiyaa kanarratti maqaa kiyya balleessanii maan ta'an jedheen isaaniin himachuudhaafi dhagahaniitu kan isaan akkana jedhanii deebisanii itti Sumayyaan keessan jechuudha. Baay'ee nama gaddisiiste jechuudha. Kanaafuu maqaa koon dhadhayinaarras boris deddeebitanii maqaa na dhooftanii akka ni deebi'es maqaa keessan dha'u na gootu. Maqaa koo dhadhayina, maqaa koo ala hojjetadha, maqaa koo keessan buusinaa. Kanaafiyyuu har'as immoo dhuftaniitu engaddas jechuudha Amaariffa irratti dhaggeeffataniitu isa isheen Amaariffa reaaktii goote. Sumayyaan dhuftee sireerraayyuu gadi na harkistii hin sodaadhu nan azzanaa fi minaamini waan ta'e Amaariffa roozaa sana isa wal makaa sana indeen naachuu salaam naachuu የተከፋችሁ jette. Kaffa'amtanii warri jirtaniitti kaffa'amtanii jechuun dallantanii warri jirtan Amaariffichuma sana dhaggeeffattee Sumayyaan keessan immoo ufte akkas jettee itti gaa na Amaarifficha irratti kan ishiin haasoftee waa'ee Sumayyaa maqaa ishee dhodhooftee ammas Sumayyaa jaashiin jettee fi innillee Saayidoon illee Sumayyaa maaltu ishee gashee ati na jaallannaan tolennaan Sumayyaa wanti gashuu tokkollee hin jiru. Sumayyaa jechamaa ooltaa hidheen Saayid. Inna isheen sababii kanaatti maqaa koo dhooftan malee ta'uu jettee dhuftee tokkommoo waa'ee siirii sanaaf deebitee dhuftee jechuudha. Malee yeroo darbe kana booda maqaa keessanii dha'uu jettee turte. Garuu isaanis maqaa ishii lafan keenye isheenis immoo deebisuu dhiisaan jirtu siniin jedha. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa. Anyway Sumayyaan waa baay'ee hin odeessine reakshinii haasoftee daqiiqaa 16 wayii reakshinii faana. Rabbi imaana isiniif haa kennu warra imaana hin qabne warra shakkitan jettee rabbitti amantanii kaatanii warri shakkitanii shakkiidhaan ebaluu akkasna godha akkasna irratti godhatanii warri shakkitanii rabbi imaana isiniif haa kennu jettee isin gorfattee jirte jechuudha. Gaa taqabbala.